Osoo irfoonni ni hin bu'in gurrarraa, Qur'aana buusanii nu boonsisan har'aa. Harkaadhaan hojjataa, gurraan dhageeffataa, sodaata qaaraa madaamii eeggataa. Kalee lafaatiidhaan qaraatan dararaan, har'aa firii teessaan argitan saamaraa. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Kolleejjii Diin Rabbii kunuunsaa beektotaa, Salmaan Alfaarisiin burqiituu hayyootaa. Ka'ee nu barsiisuuf qaroomina ammayyaa, afiilannuu hunduu kottaa sanuuf wayyaa. Kolleejjii hayyootaa mannee beekaa hundaa, markaadha dhaalotaa galmaa diinii guddaa. Barsiisuuf dhaabbatee qaroomina ammayyaa, hunduu haa filannuu kottaa sanuuf wayyaa. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Eebbifamoon teenyiin kongiraa kongiraa, nutis gammachuudhaaf dhufnee isin biraa. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuu keessanii, gammaanne gammadaa bagaatti geessanii. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuu keessanii, Sumayyaaf Mammadiis bagaatti geessanii. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Sumayyaa Usmaanii akuutattuun talaa, giftii duree teenyaa kabaja siin malaa. Yaa faaya mucayyoo diiniidhaan faayamtee, kennaa Rabbii guddaa Qur'aan badhaafamtee. Kabajaaf jaalalaan kanoonni irraa maddee, kongiraa siin jennee bagaattiin gammaddee. Sumayyaa Usmaanii akuutattuun talaa, giftii duree teenyaa kabaja siin malaa. Yaa faaya mucayyoo diiniidhaan faayamtee, kennaa Rabbii guddaa Qur'aan badhaafamtee. Kabajaaf jaalalaan kanoonni irraa maddee, kongiraa siin jennee bagaattiin gammaddee. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Maddaa beekaa fayyuu kulliyyaa caalamaa, markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Maddaa qaroominaa ilmaan abdii boruu, yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Qaceediin qaacalee urjii samii gubbaa, Muhammad Ibrahim qaaliif gaarii gurbaa. Amiira markazaa waggaanaa nuuf tahee, har'aa galmaa milkiif hawwii isaa gahee. Sumaayyaaf Maammadii Samiirronni teenya guyyaa gammachuudha bagaa geessan jenna. Maddaa beekaa fayyuu kulliya caalamaa markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Madda beekaa fayyuu kulliya caalamaa markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Kalee lafaatiidhaan qaraatan dararaan har'aa firii teessaan argitan saamaraa. Harkaadhaan hojjataa gurraan dhageeffataa sodaata qaaraa madaamii eeggataa. Osoo irfoonni hin bu'in gurrarraa Qur'aana buusanii nu boonsisan har'aa. Kongiira kongiraa bagaatti geessanii guyyaan har'aa guyyaa gammachuu keessanii. Kalee lafaatiidhaan qaraatan dararaan har'aa firii teessaan argitan saamaraa. Harkaadhaan hojjataa gurraan dhageeffataa sodaata qaaraa madaamii eeggataa. Osoo irfoonni hin bu'in gurrarraa Qur'aana buusanii nu boonsisan har'aa. Kongiira kongiraa bagaatti geessanii guyyaan har'aa guyyaa gammachuu keessanii. Madda beekaa fayyuu kulliya caalamaa markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Madda beekaa fayyuu kulliya caalamaa markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Ustaazi koo qaalii jazaan kee yoomdumaa qaaliif gaarii namaa abbaa seenaa kumaa. Beekaa beekumsi isaa dhalootaadhaaf dawaa beekaa ilmii sharriif abbaa saayinsawaa. Wallaalarraa fuudhee ilmi nu ceesisee galmaa milkaa'inaa keessaa nu seensisee. Kormaa diinii rabbiif dhadhaatu bookkisee ustaazii koo qaalii santuu nu boonsisee. Ustaad Abuu Salmaan nu boonsitan har'aa hojiin kamuu guddaan hin jiru kanarraa. Barsiiftanii ilmi isaan gargaartanii bagaa gartaan firii teessan tan xaartanii. Madda beekaa fayyuu kulliya caalamaa markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Madda beekaa fayyuu kulliya caalamaa markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Firiin xaarii tantee firee taate har'aa lafaa buutee lafaa gubbaatti maagarraa. Taataan abbaa seenaa hojiin keessan tolee galatoomaa dhugaan galata siin malee. Ijaaf gurraa namaa dhalootaaf taatanii barsiisartan diinii kutannoon kaatanii. Isin jechuun hundee barnoonni irraa ka'u isin yuunivarsiitii beekaan irraa bahu. Isin jechuun aduu samii gubbaa ifu isin jechuun kanzii warqiin irraa dhufu. Nuuf taatan baatirii nuuf ibsitan biyyaa galatoomaa dhugaa siin ustaazii kiyyaa. Ustaaz Saifuddin koo maal jenna galataa. Rabbiin sin haa godhuu keessummaa jannataa. Maddaa beekaa fayyuu kulliya aalamaa. Markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu. Yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Madda beekaa fayyuu kulliya aalamaa. Markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu. Yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Galatoomaa jennaan amiirran teenyundaa. Hannuuf laffaataniif jazaan keessan guddaa. Utuu baataatanii nuuf baatan markazaa. Dachaadhaan argataa Rabbiin irraa jazaa. Sumayyaa Jeelanii Faayishaa diinidaa. Isin security markaazaaf piinidha. Haati guyyaa har'aa bareechuuf dhaabbatte. Akka guyyaan toluuf ergaa nu dhaammatte. Sumayyaa Jeelanii galatoomii yoomuu. Sin kan guyyaa tolchuuf toltuu nuuf arjoomu. Madda beekaa fayyuu kulliya aalamaa. Markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu. Yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Madda beekaa fayyuu kulliya aalamaa. Markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu. Yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu. Madda beekaa fayyuu kulliya aalamaa. Markaaza koo qaalii tolchaa jiru namaa. Madda qaroominaa ilmaan abdii boruu. Yuunivarsiitii ammayyaa beekaa fayyuu horuu.